Aboo ajaa'ib! Boo abbaa akkam gootan? Aboo galanni rabbiif haa ta'u hiinee finne. Saanoonni ajaa'iba natte laga jannataarraa abbaa isa tokko rabbiitu nuu kanne hummaa seena rakkoo. Boo atin dhageenye akkana jaani. Misra akkas jetti rabbiin nu jaalata. Kan abbaa nuu fide Haaliqaaf galata Itoophiyaa fidee dheebuu nu baafata. Misra ilmaan rabbiiti moo isaani fira? Jalaa barree jirra nun gowwomsan tanarra abbaan hidhannaa biyya itti jaarra. Gariiniif guddisa akka waan ol dhiyaatu mee onnee qabaattu abbaa isaa laaltu. Ameerikattis boochee Somaaletti asaasu qabeenyi nu keessaa isaan hin laallatu. Harre. Mee bishaan shuumoo naaqiciin firii barbaaddata. Wayii bishaan dhabdee mataa dhukkubsatti. Biyyee naaqicaadhaan ifatti mul'atti. Tana wanni isiin barbaaddu. Biyyee yoo barbaadde siinumaan erganne. Bishaan dhabuun sobaa maddi takkaan cinne. Itti taliilee areeraamaan jenne. Laal dhageeffadha. Amantiidha jettan nutis numa beeyna. Yoo wahiin darbadhaa harkasi laqayna. Ollaan ta'ee dhufaaf ollaan hundi keenya mee isanii namaa biyya teenya seena. Laal akka jenne gurraan nu dhagaa. Abbaa inni hidhanna ifii fayyadamna. Rabbii isa nuu kanne galata galchina. Kennaa rabbii keenyaa ta'uudha amanna. Waloodhaan hojjennee walumaan eegganna. Ittiin misoomsinee dukkana ibsina. Ummataaf hojjennee rabbirraa milkoo. Akkam jirtan hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa kabajamoo kan na jajjabeessaa turtan ilaarraa na wajjin turtan. An obboleessa keessan ajaa'ib ilaa ammaa sagantaa bashannansiisoo haala garaagaraa haala gartee naman aarsinetti naman daarsinetti isan biraan gahaatiin jira. Haala na jaalattan isaniin jaaladha wal jaalanna obboleen kiyya kabajamoo bakka sabiskiraayibii tana tuquun dagatina sagantaa teenyaas laayikiin jalqabuun dagatina nu faana tura gara sagantaa bashannansiisootti isan dabarsa nu faana tura. Aboo ajaa'ib jidduu tana ni badde immoo maal natti himuu deemta? Eebade amma mul'adhe duuboo boo maal taati? Maraachuuf deemta? Kiyyaa takka garree jechaa deemti wirwir gatantartee kofuummaan jeen bitintir fiigaatitti dhayne nutis jechaa xirxir haseesuu jalqabne itti jennee booshir abbaan nu gabbaanaan nu hundi biraa gir. Haa wayii san qofa. Tokko taa'uu didee dhufee jee xarraq harree garbuu nyaachuutti darsa godhe shakshak gurra cilfee harrichi aaree jee fannaq takkittuma dhiiteen adda godhe bashak gatantaree kufee mancaan gara dhaffaq isaan ol qabatti ammaltoon narraa fallaaq. Haa wayii san qofa ammas tokkoon mana seenee aanan godhe gixxim anitti ol seennaan afaansaa waliqqim. Maal jirta yennaan na jalaa jee zim dhaweetiin kabalaa itti godhe gixxim aanan afaan keessaan irra jee dirgim. Way ajaa'iba immoo awoo ajaa'iba oduu numa feeta immoo maal akka caqasta gurra gootee boobaq dhimma hundaan mataa if hin godhin shakshak eenyuun baana seetanan dhageessu boo'aq maal nu seeta saboo inuu warra kiskis. Saniin boona jettaa if hin gartuu bootis koflaa boonan godhin kaaqiskis. Bu'aan irraa gubadhee wayi kompiitara dalagi natti hin jee shiishish sakunoo maana iyya hinus to'atis wish akkam isa guyyaan irraa kun ish. Ya Rabbi balagee miila jala godhi wash bara haaraa kana qarshii nu godhi bash. Ya Rabbi fagoomee harkuma irratti qash. Boo ajaa'ib eenyu balageen ati xarrajjata duraanuu bakka himmate karti waanaan jechuu tana amma booda firraayin si dhoorkammoo lukkuu xiyya taanaan hogguu goota qiiqiiq
Dhihoo sareeti jedhooytee goote wiiqiiq. Barii dhuftee hulaanarra goote qiqqiiq. Ani namaa miti yoon sin goone hiq wallaal. Ah, jirtaa yaalma akkoo ka maqaan isaa zakkoo. Lixii ta'e dhagarree ani torban tokko ati nagumaami maaltu jira rakkoon. Haa amma dalayyee achi fudhu shaakkoo galgala shaagoota waan barbaadde foonko. Wanta bakti habala barbaadda sirraa oowwisuu si wallaallee barga. Ilmaan akka hinjamaa gootaas ammaas zanu. Yaa ilma adaadaa hin yaadinni qabda. Siifin jaaruu ta'a humaa alawaada. Waan istanyaan gootus siifin fide hooddaa. Jaartii siin fuuyisa takaaruun siif hooddaa. Dawaamu waan beene gowwaa warra baddaa. Jechuma keetiin na kobalchiisaa bara ajaa'iba. Shayxaanni gaaf tokko waan inni hojjete dhalaa lamarratti raaziyaa fi deeynoo lachuu maqaan siiti. Raaziyaanni jeen guy tokko kophatti addee teenya deemi gara magaalaati. Huccuus ni muratta bareedduu laalteeti meetira gabaabsi jilbuma kee irratti. Ta muratte sanis duubaan ol dhoofadhu hamma mudhiidhaatti. Fooxaaf irraa qabdus manuma dhiifadhu waan sirraa irrates kottu na gaafadhu. Deeynoodhaatu hafe shariika isiiti saayibani godheef ijoollee iyyaalaati. Asiin achi deemtee wajji kokkofalti hanganuma gartee barummaan isiiti. Hojiin tantee tana yaa intal lukkitti na hinnaa hucci siidhumattee teeti qondoon sitti oola kana dawaan keeti. Jetteeti haati akkasi qabdee galchitee qondootti ultee girgiraa danfiftee akkasitti ukkaamsitee ansoolaa keessatti ukkaamsitee anummaan ajaa'ibii fi akkasitti irraa baasela. Haay bilcheessite itti nambifne dhukkee irraa kaafte akkasitti irraa baafne laal itti baritti nambifne haay goote guyya san.